waaqayyo garuu olaansaa ta'e baasee bakka walitti nu araarse. Ajaa'ibaa guddaa ilmi waaqayyo garuu olaansaa ta'e baasee bakka walitti nu araarse. Habiraa guyyaa tokko qabu isa dulluma keessa argate haasa gochuu manaa bahee. Jalalanni gooftasaaf qabu karaa dhalasaa ibsachuu dhabe beellaa morma isaarraa gahee. Sagaleen akkasii nu dhufe beellaa mucaa keerraa deebisee hoolaan asaaf torgabeera. Abiraam isas galagalee dudduuba isaa qabameeratu hundaaf fargamaatti xaxameera. Hoolaanaaf soorso argameera. Ilmi waaqayyo garuu olaansaa ta'e baasee bakka walitti nu araarse. Ilmi waaqayyo garuu olaansaa ta'e baasee bakka walitti nu araarse. Ilmi waaqayyo garuu olaansaa ta'e baasee bakka walitti nu araarse.